Akkam jirtu hordoftoota Gaaddisee Tuubii, nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota nuti isiniif qabaannee dhufnee jirru sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraadha. Namoonni barnoota afaan Oromoo kana barachuu barbaadanii lafa garaa garaa teessanii mana keessan teessanii kan barachuu barbaadanii karaa lakkoofsa fuula iskiriinii kanarratti mul'atuun bilbiltanii nu argachuu dandeessu. Karaa Iimoo, Waasaappii, Telegiraamii fi kan kana fakkaataniin bilbiltanii nu argattanii keessaan barachuu dandeessu. Sagalee gabaabaa afaan Oromoo fi sagalee dheeraa afaan Oromoo barannaa jechuudha guyyaa har'aa. Sagaleen tokko akkamitti gabaabbata yoo jenne, qubee dubbifamaa bira dubbachiistuun tokko qofaashee yoo buute sagaleen kun hin gabaabbataa jedhama. Sagaleen tokko akkamitti dheerata yoo jenne immoo, qubee dubbifamaa bira dubbachiistuun tokkoon ishee lama taatee wal fakkaattuun ishee gaafa bira buute sagaleen kun dheerateeraa jedhama. Ba, be, bi, bo, bu. Baa, bee, bii, boo, buu. Ca, cee, cii, coo, cuu. Caa, cee, cii, coo, cuu. Da, de, di, do, du. Daa, dee, dii, doo, duu. Fa, fe, fi, fo, fu. Faa, fee, fii, foo, fuu. Ga, ge, gi, go, gu. Gaa, gee, gii, goo, guu. Ha, he, hi, ho, hu. Haa, hee, hii, hoo, huu. Ja, je, ji, jo, ju. Ja, jee, jii, joo, juu. Ka, ke, ki, ko, ku. Kaa, kee, kii, koo, kuu. La, le, li, lo, lu. Laa, lee, lii, loo, luu. Ma, me, mi, mo, mu. Maa, mee, mii, moo, muu. Nagaan nuuf tura.